Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddooyyuutiin marti keessan siniin jechuudha. Abrahaam egaa guyyaa kaleessaa Ermeellaa fidee sitti himuu dandeessii akkuma jedhe jechuudha. Guyyaa har'aa fidee dhufe ajaa'iba. Ilmi namaa jechuudha. Yaadni isaa ammanumaa dhugaa dubbachuuf ammanumaa mee jechuudha. Intala kana maatiin hin jaalatan, Ruutaan hin jaalattu. Biyyi muluun hin jaalatu maal jedheet ofiisaati yoo silaa dhokatee dhaqa intala geesse dhaqime intalloo maal jettee dhaxxeen jedhe in safeeffattu kun maaltu dhalatee maanni jookoo bifa namaa wayiitu ija namaa wayii baqa uumama namaa wayii godhatteetu jechuudha. Waan sammuu hin qabne fageessitee yaadni wayiiti moo maanni kun ani yeroo jalqabaaf hin arge dubartii akkatti ija jabaattu jechuudha. Egaa akka isaan jedhan jechuudha. Waan hundumayyuu itti himtu ani kennaa kana ofii kiyyaafan bitee har'ammoo ishiin Ermeellaa bite jetteetoo jirti. Isa kanaafuu Ermeellaa atis seeraan itti himii jedheen jechuudha. Egaa ishiinis rakkoo tokkollee hin qabu garuu immoo kan bitee hiriyaa kana wajjin hin jette jechuudha. Isaaqin beektu. Isaaqin kan fide eenyu iddoonni badee Ermeellaa fide. Isaaq hiriyaa Abrahaam jechuudha barbaaddee fi qo'ani kan hin jedhu Abrahaam hanga yoomitti intala kana guttottee deemta. Si'imoo abbaan manaa Ermeellaadha abbaan manaa. Irraa fagaadhu hin fedhu hin barbaadu argumaa jette. Ati dhufteetu ishii kana biraa jaalala fakkeessitee kennaadhaan sossobda jechuudha. Garuu immoo ishii sana bira dhattee sitto'itti inaammattaa maal taata maalidhaan akkanaa gooftaa koo mee maalidha? Sababni isaa homaa inni mee rakkoon kee dhugaan siniin jedha biraaf rakkoo qaba. Rakkoo guddaa qaba. Dhugaan siniin jedhe madoofteetti Ruutaan oduu namaa dhaga'u qofa osoo hin taane ija ishiitiin argaa jirti. Ilaalaa guyyaa meeqan dhukkubsatte mee jechuudha. Dubartii akkas taate fakkaatti har'a. Dubartii dhukkubsatte fakkaatti Ermeellaan. Dubartii guyyaa lama isaatti daqiiqaa tokko dhukkubsatte fakkaatti. Diraamaa dhibbaa dhibbee kan ishiin taphachaa jirtu jechuudha. Gaa'ela kana gidduutti jechuudha. Angattiidhaanii warqiin sun bitame miti. Cinqati warqi sana bituudhaaf cannaqaman dhibbatan miti. Kan yaadamuu qabu. Yoo dhiises homaa miti ture. Konkolaataa biteera waan ta'eef jechuudha. Garuu yoosuu ta'e dhibba biraa. Kan hin jedhumu jechuudha. Kaleessa isaa konkolaataa badhaase. Har'a isaa immoo warqi badhaase. Iddoo tokkotti too kennameef yoo warqis ta'e konkolaataas ta'e jechuudha. Maatiin homaaf cal jedhanii ilaalan. Ati fi abbaan homaa cal jedhanii ilaalan. Maaliif iddoo tokkotti fidanii haasofsiisanii waliin hin mari'an? Hundee Abrahaam maalidha? Eeyyee Ruutaan hin barbaadda, hin mul'ata sirraa, hin argama sirraa. Innati intala kana jechuudha akka buchullaa saraf jala guttottu maa'inni isa dhugaan siniin jedhe. Ani fakkeenyaaf jechuudha osuman hiriyaa koo faana haasa'uu osoo bilbilli irratti bilbilame ana irratti cufee akkamitti akka naarsu natu beeka jechuudha. Natu beeka kan dursu ana waanan jedhuuf jechuudha. Ermeellaa amma kan dursu eenyu jettan Ruutaadha. Isayyuu baatee naa fida. Qooyi ani kan hin jedhu. Infidiin addasiin jettee qophaa kee dhattee kaameraan ala jaalalaan namni mee kan wal bitu onneen kan waliif cabuu danda'u namni tokko jaalalaan bakka nama maal siniin jechuu hin danda'a. Lalaafiftee jechuudha. Waan hundumayyuu amansiisuu hin dandeessa. Abrahaam garuu kana hin qabu. Ganaa gaa'ela isaa gidduu hiriyaa fidee ela ittimi ela akkas jedhi dhugaa bahiif. Intaa wanta akkanaa ati maaliif hin dubbatanne? Ati maaliif haadha manaa keetiif gorsa hin laanne? Ati maaliif haadha manaa kee amansiiftee jireenyatti hin jiraachifne? Kun immoo jechuudha kun jechuudha mutti
Kun ejjituun jechuudha. Jireenya keessan gidduudha ba'ee jiraachaa jirtu miti. Nagaa buuftaan miti. Jireenya gidduudha maal baate? Kanatti gochaa jirtu wajjin dhukkubsadhee jaalalaan qabamee ulfooftedhanii inni isaan wakaba kaasaa jirtanoo maalidha? Dhugaan siniin jedhe warri mana namaa warri jireenya namaa akkatti waliin rukuttan dhugaa siniin jedhe jireenyi keessan waliin haa rukutamu. Jireenyi keessan waliin haa rukutamu. Har'a nanaare dhugaa rabbii nanaare kuni hubannaan qabu ogummaan qabu akkamittiidhaan akka mana ofii dhaaban akkamittiin akka haadha mana ofii gammachiisan inni bakka birrii yuutibii akkasumas immoo doolaarri harka dhufe kennaa bitee kennu abadaan kun nan gammachiisu anaan ila addunyaa kana osoo naa bitee naa kenneera ta'ee kanan irraa barbaadu naaf hin taane taanaan omaayyuu naaf hin godhu isa dhugaa omaayyuu siif hin godhu siif iyyuu hinde hin fedhu jette bakka hin barbaadu jette lafa sin bittanii miti kan barbaadu haala ittiin dhufe akkaataa ittiin dhufe filatti bakka wanni ta'ame bakka maal beekama hinde waa'uu jira namni waa'uu nama arguus danda'a. Abiraam immoo karuutaan inamanneef tokkoof tokko ishii bira dhufee isumanni jaalala fakkeessa. Ishiin garuu waan baay'eetti himteerti. Jettee abbaa kootii fiddeette. Waan nan hin barbaanne waan nan hin feene maaliif goota? Baastamuun baafte jechaanii turte. Isayyuu nama kabajaaf qeekee dhufe, nama kabajaaf mooraa kee dhufe, nama kabajaaf akkas ta'e maali akkatti simattaa? Maal akkasiin gootu barbaadde? Aduu keessa edda gaafa deessetti hin cibne inumsi faana odeessiti. Inumsi faana maal jetti? Abiraam maa gabagabamta suuta jedhe maaloo suuta jedhe. Dhugaan siniin jedhe lakka waaqayyoo takka kan inni ariifatee nuun eebbifnee fi qabeenya nuuf kennameen akka ittiin bannu waan beekuuf lakka. Dhugaan siniin jedhe hindi waan godhu dhabaniitoo jiru isaan jechuudha. Itti wallaalaniitoo jiru jechuudha. Jaalala isaan wallaalchise. Yeroo dhabe namni baay'ee wal jaalata. Baay'ee wal seessata. Garuu gaafa argate maaliif wal dardarbatan kan na ajaa'ibe. Abaaboon bitamee guyyaa guyyaadhaan itti kenname maal faayidaan? Boru ganama konnen xoolagaa. Ishiin jaalala barbaaddi mucaa kee waliin akka guddifattu barbaaddi. Ana wajjin kontaatti gochaa jirta. Nootorkii walitti fidaa jirta. Yoo sayyuu hin feene yoo ta'e nan dhaaba jettee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maal abboo maaliin jedhame ani kan na dhibee na dhiisuu dide. Wanta sirrii በክብር ትወጫለሽ ወይስ አትወጪም? እወጣልሻለሁ ግን ቢያንስ ያለው ነገር ለመረዳት ነው እወጣልሻለሁ ችግር የለውም እኮ ደስ ይለኛል። እኮ በቃ ግን ቢያንስ መጀመሪያ ያለውን እውነታ ተረጅም። በቃ ይህንን ወርቅ ስገዛ ይሳቃይጣል አይታል አይደለ? በቃ ቢያንስ ስገዛ የነበረ ሰው ነው እዚህ ጋር ይዤልሽ የመጣሁት እና ደግሞ ቢያንስ አስረዳት ለሷ እኔ አልገዛሁም። እኔ አሁን እንዴት ተናግሬ እንደማሳምንሽ አለ። ግን እኔ አሁን ይኸውልሽ ስለማሳመን አይደለም አሁን እውነታውን ለመናገር ይኸውልሽ ይህንን ወርቅ የእውነት ስነግርሽ ማን ነው እንዴት ተጨንቁ አከሰጋ እሺንሞ እምቢድኔኒ እምቢኔ ከንምቢቱፊ ማሊዳ ጀዴን ቢታ walitti dhufeenya keenya sakkamidha jettee jechuudha. Hinbittu dhugaan siniin jedhe hinbittu. Sa'aatii birrii 10 bittuuf roottaadhaaf Ermeellaan. Maaliif jennaan inaaffa guddaa keessa jirti waan ta'eef. Wanti kamiyyuu roottaadhaaf akka ta'u hin feetu. Hin barbaaddus. Garuu wanta ta'eetu dhaqee akka Ermeel yookiin Ermeellaatu lafa warqii sanaa wajjiniin dhaqee qaqqabatee ilaalamee suurri ka'amee itti ergame ta'uu danda'a. Yeroo ammaa jechuudha lafa ati hidhattu iddoo ati hidhattu hundatti namni suura si kaasanii rabbi namni suura si kaasa jechuudha. Isaan immoo miqqanyaa baay'ee qabu. Inaaffitoota baay'ee qabu. Gaa'illi kun diigamee jireenyi isaanii bittinnaa'ee kan biraa gidduu galuudhaaf boolli hin qotamne hin jiru. Warri isaan harkaa nyaatanii deebi'anii jechuudha isaan nyaataniiru. Garuu isaan ammayyuu wajjinumaan maalii of jalaa baastame buchulloota maaliin jedhe
baatamoo hin baatu amma jettunitti isaaniyyuu deemuu didanii Abiraan waan warqii godhe argitaniittu lafaan ishiidha jechuudha. Achumatti gatee ishii deema. Kaameraa imaanii sana akka garuu dhugaa mataan nama dhukkubamu. Ani takka kaameroota imaaniif na yaada dhugaa jechuun waan gaarii tokko gaafa waraabnu namatti tola malee yeroo hunduma cikicikii yeroo hunduma wal bubbutii dhiphina sammuutiin iyyuu hin qabamu. Walii keessaniif duwwaa miti. Lammata immoo hordoftoota keessa yaada dhugaan siniin jedhe hordoftoonni yaadamuu qabu xiinxalamuu qabu calluma jettanii jechuudha miti sin ofii keessanii wal kabajuu yoo baattan jechuudha. Anam baay'een siin sadha dhugaa dubbachuudhaaf hordoftoota koo jechuudha. Maal jechuudha sin yookiin ofiin kabajjan yookiin waliin kabajjan yookiin hordoftoota keessanii kabajjan. Haadha abbaa keessanii kabajjan maqaa keessanii kabajjan maal akkanaa Ermeellaa maal hojjechaa jirtas keessaa maal yoo gaa'ela kana gadi dhiiste maal obboleetti gosa dhugaa sin kadhadhaan har'a duutee boru duutee hin beektu lubbuun fixeensa ganamaa taateetti namni too ciisu iddoo sanatti hafa namni too taa'u iddoo sanatti hafa waan gaarii ol keeyyadhu. Ruuttaa fi Abiraamiif jettee osoo hin taane adaraa dhalasa dhalate maal obbaay gidduu isaaniiti hin badda dhugaan siin jedhe dhala kanaan karaarraa balleessuuf deemte kiyyoo itti galchuuf deemte Abiraamidhaan dindila ce'umsaaf ishiitiif Abiraamiin godhattee kiyyoo itti galchuuf deemti cabsuuf deemti yeelleessuuf qaanessuuf deemti abbaan isaa itti gaddaniiru Abiraamitti baay'ee haati dhama dhaltellee daftee garaa namarraan kutattu abbaan garuu in ulfaata harraqee abbaa isaatii dhiisee hoteela kireeffatee jiraachaa jira. Akkamitti Abiraam maalidhaan akkanaa dhuguma difirinnati yookiin immoo maal jechuudha tuffiidha malee qeenamaa intala ishiin hin barbaanne hin fedhu fidiinatoo ishiin sin jettu kanatti geessitu. Maal yoo dhumqobuma kee haasofsiiftamuu yoomitti hiriyaan siif falma. Otoo obboleessa koo taate mee dhugaan siin jedhani maa namni siif falma maa hiriyaan siif falma maaltu sitti hojjetame maaloo abbaa cabbeemu maal jettan isa yoo ta'eera ta'e maaloo deemi kaa iddoo waaqaa wanti waaqa gararree ta'e hin jiru iyyee sirraa ba'a sirraa caba sirraa daakama maafni ani dhugaan siin hin jedhani dhugaa ani ilaalame ruuttaa baay'ee miidhamteerti wadhaame dhugaan sin hin jedhe wanti ta'e jechuudha guduunfaan guddaan gaaffiin guddaan keessa hitaa'ee jira dhagayaan illee jechuudha iccitiin guddaan akka jiru jechuudha kan immoo ishiin hin barbaanne jechuudha. Kanaafiyyuu ammayyuu rakkoon Abiraam bira jira ammayyuu Abiraam bira jira rakkoon guddaa roottaa bira miti. Roottaan oduu namaa dhageessuyyuu malee waan hin tan qulqulloofnetu jira. Isa kana siniin jechuun jaaladha. Inni akkooftaan kun sinaa eebbisu qidoo yuutuub immoo sabskiraayib laayik gochuun jajjabeessaa siniin jedha. Sin biraan hin ga'a eebbifama.